An deemu barbaade. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harka fuune kabajamtootaa fi jaalatamtootan chaanala Muraad Oro waan jala argamtan, akkasuma FIB Muraad Aliyyi, TikTok Muraad Oro waan jala argamtan, akkasuma gaa har'aan tana keessummaa adda la keessummaa, dhiifama, afaan inni barate. Har'aan tana gaa qophii bashannansiisaa akkoota wantootan aadaan faayaman, warroottan warra ijoollottan keenya bebbeekamoo jechuudha, warroottan akka Maayikii Oro, akkasuma Caaltuu, akkasuma dheeraa magaalaa Galamsoo, ijoollottan taniin lakkaa'ee isinii fixuu miti, ijoollottan takka takka qabannee jechuun koomidii adda adda irra waan kofla irratti jechuun qophii bashannansiisaa waan ta'e irratti qabannee isinii dhiyaannee jirra. Akka itti aanu kanatti isiniif dhiyaata. Chaanela keenya like, share, subscribe gochuudhaan nu faana dhaabbadhaan yeroo hundaa'u affeerraa keenya. Akkasuma gaa mallattoo diimtuu san gattuqaadhaati maatii keenyatti dabalamaadha. Akkasuma feesbuuka keenyas follow godhaadha, share godhaadha, like, komantii yaada isinii dhiyaate barreessaadha, waan feetan nu gaafadhaadha. Azarti waan feetan isinii hojjechuudhaaf nuti firiidha, isinii wajjin jirra. Yeroo hundaa'u isin bashannansiisuudhaaf toorri keenya banaadha, isin faana jirra, nu faana dhaabbadhaadha. Share, subscribe, like gochuudhaan nu gargaaraadha. Akkasuma gaarraan tana kunoo qophiin teenya akka itti fufte kana jirti. Itti bashannanuun keessan hafan qabu. Walitti deebinaa, viidiyootti aantu irratti bal'inaan kan walitti deebinu ta'a, nu faana tura. Lubbuun kee akkas naan jedhe, deemi deemi kai kai. As gootu, as gootu, as gootu, shaggeetu, shaggi shaggee. Osoo qalbiin alas ilaaltu, na jaalattuun jaalalan taatu, ta'uu somrii buluun qabaatu. Taasistuuf guyyaa natti halkanii danda'uuf qophiidhaanii. Bare qalbii waan si feete, isin baasu deebi, isin baasu. Biyyaan beekna deemsaaf kaate, isin baasu deebi, isin baasu. Maal argachuu baaf namiita, isin baasu lakki, isin baasu. Maaf mana ijaarte diigda, isin baasu lakki, isin baasu. Si kadhadhee yoo dhageesse, na dhaga'ii yoo dandeesse, jaalala har'a itti qoostu. Isaan wal baruu qalbii na fiiti. Isaan wal baruu qalbii na fiiti. Sanaaf ganaamuu na bararsiti. Maraattuu na goote kunoo. Maarree deebinee jirra, kunoo isinii wajjin jirra, yaadaan banneen jirru. Deebi'aa, kan shaayii hin qabne shaayii dhaabbadhaa, kunoo sagantaan akkuma itti fufteetti jirti. Shaayii dhaabbadhaa, buna muqoyyafa yeroon oowwagaa dhaa godhadhaadhaati, qabsiifadhaadhaati taa'aa. Sagantaa keenya bifa sirrii ta'een FIB Muraad Aliyyii jedhuu fi chaaneela Muraad Oro waan jedhu irratti nu hordofaa jirtan. Akkasuma gama tiiktookaatiinis Muraad Oro waan akkuma gaditti agartan kanatti, akkasuma gaa aadota garaagaraa ijoollottan keenya kanneen aadaa waan faaman yeroo ammaan tanaa tana keessatti kan rasaasa ta'an, kan TikTok isaanii guyyatti yeroo meeqa ilaa gubatu, baatii takka keessatti yeroo meeqa banattu, kororola yeroo meeqa harkattu, akkasuma gaa ijoollee aadaadhaan faayamte jechuudha. Ijoollonni kun ijoollota bebeekamoodha. Aadaa kutaa hundaa'uu qabanne kan isin dhiyaanudha. Dunkumatina jechuudhaaf kanneen har'a qabanne hanganuma hanganumatti jechuudha. Aadota biraatillee kan qabanne isin dhiyaanudha. Garuu qophiin teenya waan dhaabbattee miti, itti fuftii. Qophii teenya jala bu'uudhaan nu hordofaa isiniin ja'a. Affeerraa gaarii, nu faana tura. Yaa nuura leenii Kana gaa boreeraa magaalaa Galamsoo duniyaarraa tan na jirtu jaalalaan na baasii darra qaawa onnee tokko ajjeerinarraa qilleensi seenee akka maraanne sirra. Ansi malee rumoo hin shakinarra, na eegi hangaan barnoota fixufirra. Hireetti asii muraanni koo qajeelee, na abdadhuuteetti an har'a borullee. Garan jaalalaa hammeenya isaa eenyutu beekaay? Dhimmaan jaalalaa narraan jedhu garan na yaa'a. Akka Khaaliqaa hin beekan wal dhabne amaadha. Rabbi natti hin taasisin malee ani maradha. Garaa qabannee. Dhibee kaanee yommuu ol baanu baddaan jimmaan gabbuune, jaalala kee na fidee jira kanaan boontuur kafuune. Boontuu jilma garbuu garaa gamaa boontuu jilma hamanii tuulanii boontuu jilma kottu sanyii namaa boontuu jilma si wajjin buunanii boontuu jilma mataan luuchaa leensa boontuu jilma jigee dugda ga'u boontuu jilma ansi dhiisee galee boontuu jilma baraa naman ta'u. Comment toorre. Illee dhaadhichiisa shaggooyyee weellisaa inaagaa teenya amiileessee mul'isaa seenaa teenya. Illee dhaadhii. Wallaggaa buuna qellamiin mandara jootee naargaan nuufta halkaniin gandara lootee sumaafan joora bareedduu dumbuluttuu koo siif nan maraaru yoo feetes fudhu lubbuu koo. Kootiin adii kan uffatu gootaan barru qalbeeffadhu yoo akii si dhoorgaa warru si dubbisaana afoo hin dubbisa. Lakki lakki. Egaa shama harka fuune kabajamtoota fi jaalatamtoon keenya, egaa sagantaan keenya akkuma itti fufe kana jira. Isinillee nu faana jirtanii ilaala itti bashannanuun keessanaaf kan qabu asirratti yoo komii qabaattan waa nu barreessaa jechuudha. Amma gaa kan isin daawwachiifnu aadaa Arsiiti, kunoo aadaa Arsiitti jechuudha. Sikkoo Mandoo aadaa bareedduu akka aadaa Oromiyaatti jechuudha. Aadaa sadarkaa isinuu ni beeytani. Akkasani aadaa filatamtuu, aadaa marxamtuu isin daawwachiisu jirra ammaan tana. Akkuma itti aanu kanatti gaa hundinuu wal aanee dhiyaata. Sagantaa keenyaas booda immoo kan kanarra miidheessinee kanarra tolchinee jechuudha isinii dhiyaannu ta'a. Nu faana turaa gaa, nu faana turaan affeerraa keenya yeroo hundaa'uu gaawii chaanala keenya gaa jajjabeessuu, chaanala keenya gaa, chaanala keenya. Aadaan keessanii mee ol ka'a hayyoolee. Aadaan keessanii mee ol ka'a obbolee. Aadaan keessanii yeroo durii. Sammalelelele, wardahelelenan, ajaba jabaisi ajaba ajaba. Barsiistuu bashaasha hokkoo qaltu daddaisa bunee sirbinaa kottu sakaayee yubeensi lafartu. Asiitoo bashaasha hokkoo qaltu daddaisa bunee sirbinaa kottu sakaayee yubeensi lafartu. Hidhaatee garshallaa shoftee shoofa oolee. Mangootiin hidhaatee mudhii beeregeelee. Hidhaatee garshallaa shoftee shoofa oolee. Mangootiin hidhaatee mudhii beeregeelee. Konkolaa dhugjee bahee. Suuta suuta si ilaala. Yaada keetii malee bulaa. Loomi koo summi jaalala. Miidhagee dhugaa kee garaa. Magaa kan isin daawwachiisaa jirru ijoollota keenya jechuudha. Ijoollotan. Harargee, aadaa Harargee tanneen akka Caaltuu, tanneen akka Maayikii Ooroo, tanneen akka eenyugaa usmak Faayiza Fawziyaa, tanneen ijoollee xirkana yoo maqaa doggorillee dhiifama gaa'ii miira keessaan galeerraan tan hedduu kan gammadu jira waan ta'eef akkasi gaa ijoollottan kanaan isin daawwachiisu jira gaa kunooyi nu faana tura. Hin sodaatin waamicha sabummaa. Hin sodaatin tokkummaan hakaanoo. Hin sodaatin diinaa nama nyaatu. Hin sodaatin morma ishee hacerroo. Hin sodaatin gabroonfataa diinaa. Hin sodaatin hundeeffa buqqifnu. Hin sodaatin itti fufii falmadhu. Hin sodaatin akka irraan deebine. Hin sodaatin gumaanuma baasa. Bituu feetu facceessi dachee gadhiisi. Argaana jibbituu feetu facceessi dachee gadhiisi. Lafaa olitti samii gaditti mana jaar jedhe. Tole boo maali akkas boontu, maali akkas boontu, jaalala maali awwaansa wallaale ayyee tole. እንኳዕሰይ ድንቂ ዝሓወይ፣ እንኳዕሰይ ድንቂ ዝሓፍተይ፣ እንኳዕ እሞ ዓለም ገረሞ፣ እንኳዕሰይ እንኳዕነይ እንኳዕ እሞ። Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota idila addunyaa guutuurratti argamtanii, chaanelli kun chaanela Muraat Oroo waan kan jedhamu. Chaanela kana like, share, subscribe gochuudhaan nu faana dhaabbadhaa. Chaanelli kun chaanela keessanii, chaanela kana irratti nu hordofuu hin dagatinaa.